Zamanee tanaan waggaa 9 dalagadhee birrii 8 ergadhee akkanan ta'e lafarra nafan taane fuulli kiyya akkanatti badee gubadhee akkanan ta'e dhumti koo akkana taate of eeggadhaadha nama naamanii naadhaa ayi carraa koo udiin ta'e maaliif itti fakkaata carraan koo isa fuuldura maal ta'a itti yaadame carraan koo isa fuuldura maaluma ta'a natti himaa maal naa wayya borumsa siniif ta'a shamarran biyya arabaa jirtu jabaadhu dalagadhu dhiira naamaniin kun irsa kootiin jedhin kun abbaa warraa kooti jettee naamaneen gonkumayyuu. Gaayis nagaan isiniif ta'u jirtu jirra jenna kamaal jennaa miti dhaggeeffachaa jirtu jechuudha gorsa caaltuun nu gorsaa jirtu. Dhugaa dubbachuudhaa fi bara kana namni qaama isaa sodaata bakka isa fagoo osoo hin taane qaama isaa yeroon isiniin jedhu qaama isatti dhiyoo. Almost yaadaa kottaati abbaa manaa haadha manaa hoggaa 9 guutuu biyya harabaa teessisee daa'ima 4 kan waliin qaban nagaadha jecha jiruu mana keessaa ijoollee mana hin beektu warri bultii keessa jirtan relationship waliin tidaarii keessa jiru hundi keessan hin beektu jedhee tan yaada hunda kana haalaan sobaan goyyoomsa nuun jireenya biyya hormaa kana keessatti chaalenjii keenya sammuu keenyatti baay'ee ba'aa kan ta'u kana danda'a jireenya hoggaa 9 jechuun yaaddanii beektu anatti baay'ee ulfaate gaafan dhaggeeffadhu almost carraan ijoollee biyya harabaa kunoo kana faatu nu eeggata bakka eenyuun akka hamannu nu wallaalchisa walumaa galatti eenyuudhaan akka hamannu nu wallaalchisa hoggaa 9 miti har'a jechuudha warri hoggaa 2 warri hoggaa 3 akkatti sammuun keessan isin dhukkubu beektu isuma ofii keessaniif jechuudha haala tokkoon namatti dhuftanii hollaanii ol bartanii riyyaadha jettanii maatii biran illee kaadha obboleessa koo biran kaawwadha obbolaa koo harmee koo abbaa koo tin ergadha jettanii ergattanis ofii keessaniif akkasii yaaddan kan siniif hin taane hojjettanii harka keessanitti qabattanii garuu gaafa biyya geeltan ji'a 2 ji'a 3 kan sinin hin jiraachisne ammas deebi'anii biyya hormaatti kan deebi'itan barumsa isiniif haa ta'u kunis hin jira jechuudha walumaa galatti. Kunatu miidiyaatti ba'e kanatu dubbatame malee kan kana caalu meeqatu jira kan kana caalu harka 100 keessaa 85 jira jedhe tana mana dhugaadha kan milkaa'e biyya harabaa kana keessatti yoo xiqqaate %15 %85 of gubaa dhiphachaa coggaarraati luqqahee guyyaa dhaloota isaatii harrabsee ani maafan dhaladhe amma ofiin jedhutti ga'eeranan shamarran biyya harabaa jechuudha. Yeroo tokko maafan dhaladhe nama jechisiisa waaqayyoon nama komachisiisa jireenyi kun jechuudha. Kana kan ta'uu fi hoggaa 9 dura jechuun akka har'a sooshaal miidiyaan babal'ate kana miti carraa daa'ima ishee dubbisuullee yoon argatteetti laataala kan jedhanaaf gaaffiidha. Hanga hoggaa 9 kana keessaa akka hamma viidiyoodhaan nuun maatii abbaluu barbaanne teenyaa sofsisne kallattiin akka nama bira jirutti wajjiniin haasa'u haa turuu heloo jechuudhaaf carraa argatteetti laata jedha qalbiin koo tokko har'an keenya namni dhala qabu ni beekaa utuu hin dubbisiin torbee tokko gaafa ga'u chaalenjiin biyya hormaa gaafa irraa fageessu hangam akka garaan nama dhukkubu hin beekna hundi keenya jechuudha garuu yaadaagaa hoggaa 9 dura bilbilli akka har'aa hin jiru niitoorkii yookiis konneeshiniimtillee akka hammaa kana miti bilbilumtillee hojjetaa akka hammaa kana haa qabatu jedhamee mirga hin qabanii hacuuccaa bakka hacuuccaa isaa bittaaf gurgurtaa bara durii jedhanii sanaadha hamma xiqqoo ishee namni dubbate of dhageessifachuu hin danda'a rakkoo keessa jiru baay'ee ibsachuu hin danda'a maatii isaa dubbisuuf illee yaa'oo jijjiiramni jira
karaa miidiyaa kanarra jechuudha. Karaa bilbilaatiin. Dur garuu kun jira. Hundi keessan hin beektu. Baay'ee haala ulfaata haala rakkisaa sana keessatti dhaabbattee daa'ima koon guddifadhaa. Maatii koon jijjiiraa, ofii koon jijjiiraa, jireenya koon jijjiiraa, lafa kaleessaatii ka'eetan bor nama jabduu ta'een argama. Bor yoon jabaadhee hojjedhee ana miti dhalli koofillee hin darba. Hani har'a rakkadheera, hani har'a gola namaa keessa hojjedheera, hani har'a inni hani hergachuuf malu dhalli koo kan hiriyyaan dhala kootii deebi'ee na hergateera. Garuu kanammoo an ofii koof garboomeetan dhala koof kaahee darbaa jetti Caaltuun. Garuu akka isheen yaadde hin taaneef. Akka isheen yaadde hin taaneef. Bakka walumaa galatti waan isheen yaadde zeeroodhaan baay'ateefi jechuudha. Kana jechuun mata dhukkubbii xiinsammuu namaa keessaa kan hin banne maalaaf wayyaa jetti dhaamsa. Ijoollee biyya harabaa jirtu yookiis gola namaa jirtu hundumaaf. Sammuu keessa dhukkubbii keessa furmaata isaa isheen itti yaadde itti dadhabde anaaf maalaaf wayyaa jettu. Gaafa isheen akkana jettu dhugaadha dubartii jabduudha dheetan yaadan. Yeroon isiniin jedhu yeroon galee narrifadhee gaafa naqee mana citaa harge naheen kufee mana qorichaa keessa ji'aaf wayin ture hanga kana of hin beeku gaafa jettu hanga kana jabummaa isheen ibsaaf ani dhugaa. Baay'ee dubartii jabduu fi cimtuu jedhetan ishee jabeessa ishee tumsa hanga dandeettii kooti hanga yaada kooti jechuudha. Hanga kanarra aftee hanga kana damdamattee hanga kana waggaa 9 kana yaadanittu jireenya gaariin galee harga jettee yaadde kan isheen yaaddee galtee fi waan isheen galtee hargite hanga hardii fi hanga hardiif hanga samaa walirraa gargar fagaate wanti hundumtu zeeroodhaan baay'ate. Gaafa deebitanii yaaddan dadhabbii keessan kaleessa dheengaddaa gola namaa keessatti ifatamu harrabsamu hiriyyaan dhala keessanii sin ergachuu yeroo teessanii hergattanitti namni sin ergachuu yeroo isin teessanii nyaachuuf maltanitti ka'ii nyaatanaa fidisiniin jechuu sin ergachuu bakka hin beektu. Almost namni umuriinsaa xiqqoo ishee 40-30 wayii keessa darbee jireenya daa'imummaa keessaa gara nama guddaatti dhufee jireenya hargee mana namaa dhufee fi obsa cimaa gaafata, chaalenjii guddaa gaafata, garaballummaa guddaa gaafata. Maaliif hin beekaa namni mana isaa keessatti akkatti jiraatu hin beekaa, akkatti hiriyaa isaa kabaju hin beekaa, akkatti maatii isaa kabaju hin beekaa, akkatti abbaa manaa isaa kabaju hin beekaa, akkatti daa'ima isaa kabaje guddifatu hin beekaa. Almost gola namaa keessatti garuu kun hin jiru. Maaltu jira ree? Garboomuu. Wayin sila dhalli kee hiriyyaan dhala keetiillee si kabajuu ati immoo gad deebitee ishee kabajuu. Inni hiriyyaa abbaa manaa keetii si kabajuu ati immoo gad deebitee si kabajuu. Maqaan kaleessa abbaa baluu yookiis haadha maluu jedhanii si waaman maqaa biraa sitti moggaasanii si waamu. Hanga sadarkaa kanaatti kan mataa nama dhukkubsu yookiis xiinsammuu nama dhukkubsu jira jettanii yaaddu. Kana hundumaa dandeessee kana hundumaa obsite maaliif kaayyoodha bor naman ta'a. Har'a arrabsamuun koo har'a xiqqeeffamuun koo har'a maqaan natti jijjiiramuun koo har'a kan hiriyyaa dhala koo na hergachuun homaa miti hin darba. Harri bor miti guyyaan har'aa bor miti guyyaan har'aa boritti dabarsitee na laattu waaqayyo jira jettee kaayyoo ishee waggaa 9 kana xumurattee gaafa galtu gaafa kana argitu jabduudhaan jedhaanii dhugaa dubbachuuf jabduu sibiila. Jabummaa kana waaqayyo shamarran biyya harabaa jirtu cufaaf kennu dhugaa dubbachuudhaaf. Jabummaa guddaa kana hunda keenyaaf kennu. Lammaffaa immoo bakka gara jabummaa immoo nuuf kennu. Obsa gola namaa keessatti nu barsiiseera miti waan hundumaa nu barsiiseera miti gara jabummaa immoo nuuf kennu. Maaliif xiinxallee yaada namaa ilaallee maaliif haasa'aa jira maal gochaa jira akkamitti gochaa jira jennee gara jabummaa